imana ummanni keenya nuu kenne guyya tokko sa'aatii tokko daganna male halkanii guyya hojjenne gaaffii ummata keenyaa deebisuuf sirni kun aadaan kun safuu kan qabu nagaaf misoomaaf kan hojjetu ta'uusa addunyaaf agarsiisuuf addunyaanis kanaaf ragaa bahuuf gargaaruun waggaa tokko keessatti ta'uu danda'ee jira. Kun ummata keenyaaf injifannoo guddaadha. Kaleessa gaafa qabsoo kana waliin qaban jalqabnu gaafa gadi baanee qaama falmuu qabnu lubbuu keenya laannee falminu kan waadaa walii galle as geenya dhaabbachuuf hin turre. Imaanaan isin nutti kennitan kana qofan turre. Imaanaa guddaa ture kan nutti laattan. Waadaa gurguddaa walii galle baay'een isaan raawwanne kan isin hin soofnu hin taane.